Mootu akkuma itti fuunuu, akkuma itti bultii godhannu sanuu dhabnee barbaadu jirra. Isin warri bultii godhattan haadha manaa keessan of jalaa baastanii qabbana kana akkamitti dabarsuu dandeessan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, warri amantii biraa hordoftanis guutummaan keessanuu bakka jirtanitti nagaan fayyaan keenya kan onni irra buqe isin haadha qabu isin jecha. Har'a akkuma beekamu har'aan tana bakki itti argamnu magaalaa Adaamaati. Wanni as dhufneefis saahibboon keenya, uummata keenya qaqqaalii kan gartee yeroo dheeraa waliin turre, kanuma isin social media kan irra beektan, isaan ziyaaruudhaaf as gabbuuneeti asitti argamna. Akkasuma egaa har'aan tan nama isin beektan social media kan irratti jechuudha. Kanii fi naaf inni gaa as dura viidiyoo irratti takka waliin hin baane, har'aan tana ammoo nama saniin qabee as dhufee jira jechuudha. Egaan namni sunis hoggoo dhufee isinuu ni beektan jechuudha. Nama social media irratti beekamaa waan ta'eef jecha. Dura gaa isa isin afeereetiin sana booda viidiyoo isaa wajjin waraabne karaa gartee ziyaaraa teenyaatti kan itti fufnu ta'a. Hagasuu turtiin teessan nu faanaa taatu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirtanii? Nagaami. Fayyaadhaami? Jirta. Mirkaana? Akkam. Jajjaba kaa. Nagaami. Warri Adaamaa? Jira. Hundinuu? Akkamiin kara Finfinnee irraa gara keenya gabbuutan immoo? Yaada qabaa turre duraanis. Aywa. Amma immoo har'aan tana murteessineetuma gabbuu nagaa namoota hedduu tokkotu gara biyya alaarraa karaa keessan kana dhufee simattanii jirtanii akka harkaa turretti miidiyaa irratti jechuudha. Aywa. Sanigaa isinit duraas dhufee jira, isinirra dhufanii nutis gabbuunee akka gartee ziyaaraa jara sanii wajjin akka dhaynuuf isin bira dhufne gaa, akkasumatti daawwattootni keenya as dura gaa. Viidiyoo irraa barta. Maaliif wal isin barsiisuuf silaa isinuu warra miidiyaati. Aye. Isinuu isaan ni beekanii, garuu daawwattoonni kiyya hagi tokko warri kaa nu wajjin naafi ati waliin nu arkin haasi barachuu barbaanneeti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Ajmal Miidiyaa, jira jirtu isiniin jecha, baga jiraattanii. Akkuma agartan kun Ajmal har'aa dhufee Adaamaa nu bira jira. Waan inni dhufeef illee ziyaaraa deema. Baga dhufee qeeballee jirra jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenya. Bulchaa Tuubii egaan obboleessa Muktaarii ni beektan jechuudha. Magaalaa Adaamaa tana gaa jiraatanii, kanaaf nutis Finfinneerraa kaaneeti gabbuune. Isaantu warra qubate kan amma dhufe san akkuma miidiyaa irratti argaa turtan gaa, isaanis hogguma dheenee viidiyoo biraa marre ka arkitan taha, akkasitti bulchaan kan nu geessu taha bira jechuudha. Kanaaf gaa welcome, baga nagaan dhuftan warri Adaamaa nu jaanitti jiranii, egaa baga nagaan nu eegalsinillee. Manni keessanii. Nooraa jettaa? Noora. Akka Akka keessan jechuu barbaanna. Gaariidha. Egaan warri dheengadda gara sirraa dhufan kan Keessummoonni dhufanii jiran. Keessummoo dhufan nagaan qubatan. Qubatanii jiran, isaan illee amma xiqqoo dadhabbii waan itti jirtuuf, karaa dheeraa, imala dheeraa keessa waan turaniif xiqqoo hafuura fudhatu jiranii. Akkasimi. Akkasitti soota waan waliinuu bira kadhannu ta'a. Bulchaa Tuubiin obboleessa Muktaarii akkuma harkaatis turtanii, innilleen dargaggeessa warra akka keenyaatti buleessaa miti beektaa, dargaggeessa amma lafaa ka'aa jira. Kanaaf mana isaatis dheeyxanii tolchuun, subscribe godhuun kun aadaadhaaf qabna. Jajjabeessaa isiniin jenna. Egaa. Asumaanuu waan yaada wayii qaba beekta, sirraa gaafii wayii sirraa qaba. Gaafii maal irraa qabdi? Silaa tan Finfinnee si bira dhufuu ture. Amma immoo ati biq jettee kara keenya kana dhufte. Aye. Sunillee maal si fakkaate? Hordoftoonni illee mumkin akka an gaafii sirraa qabu sanitti gaafii sirraa qabaachuu danda'ani. Aye. Gaafiin an sirraa qabu. Nuti amma warri shabaabaa kun fuudhuudhaaf, haadha manaa argachuuf hawwutti jirra. Aye. Barbaadutti jirrallee, garuu argachuu hin dandeenye. Isin warri jaartii qabu, warri bultii horattanii of biraa qabdan, akkamii ofirraa fageessuuf yaaltan, ofirraa fageessuu akkamii dandeessan? Mee tana gaafii tana naa deebisi. Ifa malee garuu keessummaa kanatti wanti jechuun hin danda'amu. Yaada silaa achi sitti dhufu qabu asitti ati na dhufnaan si kaase si galee. Haadha manaa kan kee jaalatamtuu fi haadha manaa qaalii ofirraa baaftee fageessuun yookaan biyya namaatti oofuun hagam dassi jedha, akkam sitti toleeti? Moo yoo eega fuudhan booda, anama hin fuune, fuudhuuf hawwiin qaba. Erga fuudhan booda wanti ofirraa jaartii fageessuuf jiru wayiitu jiru moo akkam silaa? Dhugaa dubbachuudhaaf bulchaa, waan gaarii na gaafatte, gaafiin tun gaafii kee qofaas miti. Daawwattoonni hedduulleen akka jiranitti akkamitti jaartiif biraa oofta? Akkamitti jaartii biyya namaa, ati dhiira, ati deemteen hojjettu, akkamitti dubartii ergita jedhanii hedduu naan lolaa turan. Anilleen yeroo jalqabaatillee hoggaaniif haadha manaa sana mari'achiisee ni deemta jechuun hayyamaan turre. Dirqumaanii gartee takkarra lama sadiirra afurra gaa daawwattoonnis quba qabanii itti deddeebi'eeti booda gaa dirqama fudhattee gartee deemte jechuudha. Amma oofe wanti kuni. Ofitti kan keessan irratti bara amma bakkinaan komis irraa qabu akka mataa kiyyaatitti yookaan akka dhuunfatti. Maa Haati manaa tantee maa of biraa ooftee? Haati manaa tantee dhugaa dubbachuuf nama gaariidha. Akka miidiyaa irratti beekutti. Yaani qaamaan siinuu har'a ol agarreemi. Haati manaa kan kee qaamaan argee hin beeku. Garuu akka miidiyaa irratti beekutti haati manaa kan kee nama abbaa manaa irraa fagaatee jiraatu miti. Nama kunuunfame koola jalatti jiraachuu qabu ture. Isin nama gaariidha. Kana ni beekta. Akkamitti ofirraa fageessuuf yaalte? Gaafii bareedaa na gaafatte. Amma dhugaa akka amma nuti itti keessa jirru. Haalli amma nuti keessa jirru. Biyya keessa jiranii fi akkaataa keessa jiraniitutu nama ajaja jechuudha yeroo ammaan tanaa. Kanaaf namni hedduun yoo gaa anuma qofa arkitee jiraatte malee namoota hedduu tokkootu haadha mana isaa jechuun yookaan haadha warraa jechuudha. Yookaan gartee jaalallee isaa jechuudha. Biyya Arabaa kana haasatan ergaa jira. Biyyuma Arabaa kana Dubaayis ta'ee Qaxaris, Omaanis, Suudis ta'ee namoota hedduu tokkotu Waliigalatti biyya namaa jechuudha walumaa galattu. Biyya namaa ergu jira jechuudha. Kanaaf wanni kun na qofaas miti. Nama kana namni gartee waan kana godhu jiru biyya kana fa'aa keessatti numaa ifumaa yaa'u jiranii jetta jechuudha. Amma ga'an sababa ta'eetumaaniin dhugaadha Sumayyaa haadha mana kiyyaa san carraan isii dhufee asirratti waan hubachuu qabdu. An isii erguullee hoggus fadheetii miti. Garuu carraa dhufeef carraatu dubartiidhaaf isiidhaaf fiizaan dhufe. Isiidhaa dhufnaaniin amma anis silaa deemee jireenya keenya irraa jijjiiruu maa fedha ture. Kanaaf atis deemi anis si boodaan dhufa. Immoo carraan kun siif dura dhufe waan ta'eef ati dura deemuu qabda. Carraa kana fayyadamnee jireenya keenya kana irraa jijjiiruu qabna. Yeroo ammaan tanaa biyya kana keessatti waan tokko hojjetanii argachuudhaaf ni ulfaata dhugaa Rabbi dubbachuuf. Namuu biyya irraa beetuma riskii funaanaa jira waan ta'eef ati deemi anillee si boodan dhufaa ijoolleellee tartiiba godhee jeen akkasitti isii ergee jechuudha. Isii erguun sana ammoo eegaan erge booda anillee hedduu natti dhaga'amee erguu qofaa osoo hin ta'in akkumaan deemtee dhayixeenu anumaafis hin dawwalle, online irrattis hin baane, amma barbaadaatiin jira jechuudha halkanii guyyaa. Bara an siimee ture. Nama eega si harkaa bahe yeroo si harka jiru qabaa jabeeffachuu malee erga ooftee ofirraa fageessite isillee maal ta'uu qabdi? Akkamitti sirraa fagaachuu qabdi? Yookaan isiin si biraa deemuu fedhii hin qabdu ta'a. Si galee sirraa fagaachuu ilmaan isii irraa fagaachuu fedhii hin qabdu ta'a. Erga dirqamaan ooftee ofirraa fageessite isiin si bilbiluu dhabuu fi isiin miidiyaa irraa baduu Komachuu hin qabdu sun badii kan keetii si galee dogongora kan keetii. Amma duba dhugaa dubbachuuf yeroo ammaan tanaa waan kana anuma qofaa keessa jira. Jeetiin anilleen if laala beektaa gizee takka takka. Namoonni jireenya mataa fi jijjiiruuf yeroo ammaan tanaa karaa ittiin tattaaffii hin goone hin qaban. Immoo akka biyya tanaatti irra caala dubartootaatu yaa'u jira. Biyya Arabaa kana akkuma arkaa jirtutti jechuudha. Bultii dhiisanii kan ilmaan dhiisee deemuu, kan ilmaan hin qabne deemuu hedduutu deemu jira beektaa? Anilleen akkuma nama tokkootti gaa waan kana fedha qabdi jeetiin yaadee ture. Deemuu kanallee isin ammoo deeggaraan turre deemuu san fedha qabaachaan ture. Dirqamatti godhe oofe. Ammoo eega kotte anillee na dhaga'ame. Dhugaa dubbachuuf ammaa dargaggeessa. Amma dura homaan agarre waa'ee bultii irraa waan beektu. Nuti ammoo warri arki warri beeku waan takka eeguma si harkaa baate beektaa jaan mi'aa waan takka. Nuti amma jechuun an amma akka mataa kiyyaatti hin fuune ganaa bultii ijaarrachuuf deema. Yaa'u. Erga ijaaradhe karoora kee yaani isinirraa waan tokko tokko akkaataa ittiin jiraatan. Bultiin jiraatan fudhachuu yaadan qaba. Yoo isin immoo ofirraa walirraa yaani haadha manaa fi ijoollee adda baaftanii ofirraa fageessitanii kunillee akkuma jiru jira beektaa namni amman tana. Nuti immoo akkuma itti fuunuu akkuma itti bultii godhannu sanuu dhabnee barbaadu jirra. Isin warri bultii godhattan haadha manaa keessan of jalaa baastanii qabbana kana akkamitti dabarsuu dandeessan? Kan atuu kaanaan jette jarri wajjin turre jarri keenya jajjabaan faan mee warri akka Muktaar faan warri akka Sa'iid faan maal akkanaan jechuu taan dhugaa Rabbii asirra dhaabbadhee tilmaamuun nu danda'amaa jechuudha. Amma fuulumaan kalaas isin duraan dhaabbadhuunuu jechuudha. Fuulumaan isin duraan dhaabbadhuunuu dhabeen jira amma. Yoo kanuma taate gaafiin akkuma si keessa jiru yoo isaan keessaas jiraate. Jechuun kan yaada mataa kiyyaa si gaafadhee garuu ati amman dhuftellee keessummaadha. Siqee baluu kanaan siqee baluu hin qabu ture. Yoonin kanatti illee wanti jettu taate ani yaada mataa kiyya keessa jiru yaada sammuu kiyya keessa jiru si gaafadhe yoo kanaa itti xiqqoo qari jettullee taatu dhiifama narraa ta'iiti. La jechuun kun jechuun ani amma dhugaa dubbachuu fi waan kana namni hundi akkuma kanatti gartee jira. Namni hundinuu gartee. Namni hunduun oofuu hin jiran ala Jeetumaa dubartoonni ala deemuun hin jiran dhaaye. Yaa. Garuu fedhiidhaa fi Dirqama. fedhii nama san keessa jirutu garagara. Yookaan fedhiin isii deemuu fedhii qabaachuu dandeessi. Deemuu fedhii dhabuu dandeessi. Fedhii isii irratti osoo hin hundaa'in dirqamaan oofuu kan keessantu xiqqoo isillee qirgoodha, akkasuma hordoftoota kee illee qirgochuu danda'a. Eega kuttee hin dubban. Yaa. Ilaa ammaa cal jettee jirti. Wanni jiru namni kun bar bilbila nama jalaa kaasee yookaan an dirqama waan na oofteef waan akkanaa nagayaan qabaa, bas waan biraa miti. An ammoo inni sirraa barbaadu. Nagayaan qaba, nagayaan dhaqee nagayaan hojjechuun jira. Kanaas dirqama biraa waan na oofteef argaa keetis hin barbaadu yoo jettu illee taate. Ammoo osoo isummaan ol baatee waan tokko jetteen barbaadeen ture. Viidiyoo lama sadii as durallee waraabeen ture. Amma gaa bifa kanaan gaafa gaafiin akkanaa daawwattoota biraa malee gara keessanii na dhufti jee yaadne ture. Na dhufe jee yaadne, amma immoo edaanuu ganaa gaafii meeqaan na afataa, amma sanuu hatta beetaa nama quban qabu, hatta amma nuti eega Finfinnee kana ol dhufne as jiraanna, maatirraa ol fagaannee jechuudha. Maatiin keenyaa iyyuu nu qabu karlachuutiinuu jechuudha. Amma ganaa gaa dubbiin an akka laalutti social media harkutti hin jirre malee yookaan warri isaanii sanuu kanuma asittuu kaayee dhufan natti fakkaata. Quba qabaachuullee danda'an, quba qabaachuu dhabullee danda'an. Tarii isaan dubbistee yoo jiraatte gaa, eega deemte isaan dubbistee yoo jiraatte malee, amma yeroo nan piroosan dalagee isii garas erguu quban qaban ture. Gandii jechuudha. Walaa keenyaa walaa kasillee quban qabu. Kanaafuu mee Rabbi nagaa haa godhu. Wanni goonus gaa hin jiru, amma dur waan ta'e dhayixee amma nagumaan bakka dhayixetti nagatti ta'e, isiillee gartee ni jira akkana jettee commentiin illee taatu. Yoo nu dubbiste nutillee ka'anillee waan ijjuun qaba. Amma bargaa amma anumaa fannifamee jira bara. Amma dhugaa dubbachuuf ni fannifame. Maaliif akka isin gaafa na biraa deemte sin nan kadhee ture. Amma deebitee gartee gaafii meeqa ganaa keessummeessuu ta'a kunoo jechuun, ammaa ogaa namoonni hedduun keessummoonni keenya warri gartee haa lafatti social media irra kan jirre hoggaa mana dhufan mi'aati manaa isa kotte hoggunaan jaan waan hin jiru gaafii hedduu natti ta'a ture. Haguma har'aatu jechuudha. Eega isin kuttee as gaafii hedduun na dhiyaachaa jira. Commentiin gaa daawwattoonni keenya jaan faan firraa dhiisuu. Kanaafuu. Isaan illee beeki kaa, si miidhuuf osoo hin taane haadha manaa teetii fi si wal biratti waan hin jaalataniif yaada isaanii commentiidhaan kennachuu danda'an, si galee. Adda fagaattanii jiraachuu keessanirra wal bira yoo jiraattan bareedan. Isaan illee akkasumatti immoo yoo wal biratti isin argan isin fedhanii. Sun isaan illee waan biraatiif osoo hin taane komiin isaan si komatan sababa saniif ta'uu danda'a. Sun beekamaadha bar, maaliif jennaani dubartoonni keenya irra hedduun biyya namaa jiran. Isaan hundi biyya Arabaa jiran. Namuu waan tokko Oromoon gooni nama dura seenee ifaa jaan. Isaan gidiraa adda addaa, miidhaa adda addaa mana Arabaa keessatti waan qunnamanii fi bultiin isaanii meeqa tafacaatee jirtu waan arganii fi achirra dhaabbataniiti komanti isaanii kaa'achuu jiran. An ammallee isaan irra laalu bara. Maaliif jennaan waan quba qaban, waan beekan irraa dubbachuu jiran waan ta'eef jechuudha. Tarii waan beekan irraa haasa'uu jiranii mudannoo kanaatis ni qaban waan ta'eef, waan isaan keessa jiru mucayyoon tun akka akkas hin taane ja'aniiti gartee isaan commentii kaa'achaa turanii. An ammoo anillee bakka hanga duraa sanneen hanqadhee amma asumaanuu yoo viidiyoo teenya kan dhagaa jiru taate, Sumayyaan commentiinis taatu viidiyoo waraabuun illee taatu mee bilbila nu jalaa kaaftee akka gartee nu dubbiftu. Kanuma. Akkuma tu jette dhiifama narraa ta'e, obboleettii qaaqaalii Sumayyaa, miidiyaa irratti si beeka malee ati nalee beekuu dhabuu dandeessa. Isaan wajjin wayita isin beeku miidiyaa irraa isin beeka, amma immoo addaan fagaachuu keessan kana yookaan bilbila atillee eega deemte bilbila kaasuu dhabuu kan kee kanaan xiqqoo mooraaliin nu dhahamee jira jechuudha. Dubbachuuf miidiyaa kanarra si beeka, hedduutu akkas kabajallee haadha manaa saahiba kiyya qaalii. Akka jirtu dubbadhuuti isallee hafuura isaa gad deebisii, bakka amma erga waliin mari'attanii deemtu yookaan immoo innummaan dirqamaanuu si oofu bakka jirtu nagaa sitti haa ta'u, akka jirtu bicha isaaf himi, ijoolleen tanteetii fi abbaan manaa kan keellee hafuurri akka gad deebitu jechuudha. Amma inni bakka hedduutti rarra'ee jira. Anuu dhugaa dubbachuuf yeroo dura inni na bira dhufu inni yaada biraatiif dhufuu danda'a. Yaada inni dhufeef illee osoo irraan barin tantee tanaan waanin qireen ati isa biraa deemu waan qireen na jirtuuf tantee tanaan qabe, inni illee bakka tana dhiifama naa godhu, atilleen jalaa dubbadhu, bilbila jalaa kaasii, abbaa manaa keetiiti, abbaa ilmaan teetiiti, yooma aarte illee dhiifama godhii fi bakka isaa bu'eetiin si gaafadha, dhiifama nuuf godhi. Jalaa dubbadhu isin jechuu barbaada. Egaa daawwattoota keenya, dhugaa dubbachuudhaaf dhaamsi jiru amma kanuma. Kanaaf isinilleen dhaamsa achi jala keessanii fi nu dubbisi keessaanillee jechaa jirtanii. Kanaaf wanni jennuun Sumayyaadhaan dhiifama, asumaanuu dhiifama si gaafanna. Wayinan keessummeessaa jiru gara komantiitiinis ta'e gara hawaasa lafarra jiruutiin waa hedduudha. Kanaaf anuu ammaan tana nadhagahamee waan jiruufi dhiifama asumaanis si gaafadha. Eegaa daawwattoota keenya, ulfaadhaa, galatomaa isiniin jenna. Bulchaa, galatoomi yaadan irraa fuudhuu keetii. Ayyera konko. Akkasii yoo viidiyoo waraabdee ol baateetiin dubbachuulleen xiqqoo kasii ulfaatu yookaan si mijaa'uu dhabuu ta'uu dhabu ta'e, kana keessaa bilbilaadhaan ni jira, nagaan qabaa, akkuma nagaa qabduu fi akka bakka deemtuuf nagaan geette qofa isaaf himis hin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.